yoo wayyaanin jiraatte wayyaanin sodaataat sodaa waan biraati miti sodaan belseeginaadha yoo wayyaanin jiraatte wayyaanin rakkootaat rakkoon sun eessatti mul'achaa jirti belseegina keessa mul'achaa jirti ODP keessatti waggaa 30 har'a ADT keessatti Tigraay keessatti Oromoo ittiin bituuf Oromoo ittiin saamuuf Oromoo ittiin ijjeesuuf Oromoo ittiin hidhuuf Oromoo ittiin kolaasuuf Oromoo biyyirra buqqisuuf abbaa biyyummaa Oromoo doomsuufi Oromoof Oromummaa waan jedham ijjeesuufi meeshaa tahee ka wayyaanin harkaan kan dhooftee xafaxaftee hojjetatti belseegina warra mufin jiru OPDOdha yoo wayyaanin kanam himatan taate yoo ka wayyaanin sodaa taate warri wayyaanee keessatti guddate warri wayyaaneen qananiiste dhangaate guddiste asiin baate ka waraan warra keessa ture ka humni tikaa warra ture ka dhiirkeen kolaasisaa turte ka nam keentumsiisaa turte ka lafirra nam buqqisaa turte ka wayyaane walqixxeetti Oromoo miiti wayyaaneef meeshaa taate odoo beekanu itti gammadaa nam saamaa gabbachaa ittiin coomaa asiin baate wayyaaneen Abiy Ahmediif garee isaa malee hin jiru manjuus inni isaan jalattu guddate abbaan duula waan kan dubbatee jira ijjeecha haa ta'uuti saamicha haa ta'uuti nam buqqisan haa ta'uuti nam biyya baasan haa ta'uuti rakkoo siyaasaa rakkoo diinagdee rakkoo waan hundaayyuu waggaa 27 biyya san keessatti bulchiinsu wayyaanee jaladhat hunduu kenna OPDO'n wayyaaneen bi'aaden itti gaafatamnaa walqixxee wanni wayyaanee jennee wayyaanee qabnuuf hin jiru jechuudha yoo wayyaanee wajjin tahuun kanam gaafachiisu taate warri itti gaafatamu Jawaar Mohammed faamiti Jawaar dhiira jechuun wayyaanee gubbaattuu qabsaa'e Marara Guddinaa faamiti Marara Guddinaa dhiir wayyaanee gubbaattuu qabsaa'e Daawud Ibsaa faatimiti hagumnuufitti dhiir wayyaanee gubbaattuu qabsaa'e Kamaal Galchuu miti ka wayyaanee ganee waraan dhibba gamii fudhatee Eertiraatti wal irratti qabsaa'e yoo wayyaanee wajjin dhufuun yookaan wayyaanee jala guddachuun yookaan dizaayinii karoora siyaasaa wayyaanetti buluun kanam gaafachiistaate itti gaafatama ka ta'u mootummaa ammaan tan aangoo gubbaa jiru ka wayyaanee jalatti dhalate ka wayyaanee jalatti ilkaan buqqifate ka wayyaanee jalatti if beekee har'allee karoor wayyaanee ka Oromoo diigu karoor wayyaanee ka Oromoo dadhabsu sun ka itti jiru qaama biraati miti mootummaa ammaan tan aangoo gubbaa jiru kana jechuudha eenyudha ka jechuun aadeeti Tigraayitti hundeeffame Oromoo buqqisaa saamsisaa ijjeesaa kabaye eenyudha jechuun ka propaganda dharaa ka sabaaf sablammii Amaaraaf Oromoo walitti naqu hojjechaa kan bahe eenyudha ka qotee bulaa buqqisiisaa ka master plan jedhee nam ijjeesisaa bahe eenyudha jechuun ka hayyoota Oromoo ka biyya isaanii dhiisanii baqatan Nairobi deemee fandeme ijjeesisaa ka bahe ka nama kolaasaa bahe ka harka nama jechuun sansalataan hidhee manidhaa keessatti shamsee manidhaa keessatti sabboontota warri Tigraay jechuun Booran dhufe waan kan hin goon warri Tigraay Hararge dhufe waan kan hin goon warri Tigraay Wallagga dhufe waan kan hin goon warri Tigraay Gujii dhufe Baalee dhufe Arsii dhufe Iluu Abbaa Booraa Jimmaa Walloo dhufe waan kan hin goon jallataa kenna dabdichi kenna hattuu kenna ka wayyaanee wajjin tahee OPDO'tu Oromoo galaafate yoo wayyaanummaan kanam gaafachiisu yakki taate wanni wayyaanee hojjete yakki kum tokkodha hin beeka miiliyooni tokko yakki wayyaanee gad hin dhiyaatu wayyaanee sun angoo hin jirtu yakki wayyaanee kan wayyaanee ka waan kan hojjete as a mastermind warri jechuun accomplices warri waan kan jechuun wayyaanee wajjin karoora baasuu keessatti hojii irra oolchuu keessatti yakki warra dhoksuu keessatti waan kan warri wajjin hojjete OPDO'n itti gaafatamummaa jalaa hin baatu wayyaaneen rakkoo walii gallee jirra wayyaaneen dhiba walii gallee jirra wayyaaneen rakkoo guddaadha Abiy Ahmed waggaa takkaa fi lama kan keessatti warri bulchiinsisa wayyaanee kan maal godhe namni wayyaanee takka warri man murtii dhiyeessin jira wayyaanee harki namaa murti dhiifama wayyaanee nam kolaaste wayyaanee miil namaa murti wayyaanee nam ijjeeste wayyaanee biyyi saamte biyya hatte biiloo 29 olii waggaa 10 dabran kan keessa biyya albaas nami warri gaafata akkin jira nami wayyaanee harkirri qabatu yoo sila haqa barbaade wayyaanee xalayaa takkoon Tigraayittu galche wayyaanee xalayaa takkaan
matoot warra guguddoo matarra nam albayaa bayan sun baqachiise meqaleetti galche odoo haqa dhugaa oromoo barbaade hundi isaanii saamichaaf hannaan yak warri dalage miil warri namirraa cireen ka isaan dhiir kolaasaniin ka isaan dubartii keenya gudeedaniin waan isaan nam godhaniin himachuu dandaya horii warri nam saame deebisuu dandaya yak warri dalage jechuun yakki suniif akka isaan itti gaafatama ta'an godhuu dandaya harre maaltu jira maluma wayyaanee birattu jira dhiirti dubartiin wallaggatti gudeedamaa saamamaa hidhamaa biyyi naga dhabe misoom dhabe command post gos wayyaanee OPDO'n oromoo gubbaatti hojiirra oolchuu jira wallaggatti command post gos kana booranatti gujiitti hojiirra oolchaa jira ilmi abbaa gadaa kasan jettan waan wayyaaneen qabdu kaa qabu ODP dha wayyaanee dhumisii galchuufi dhumisii fiduufi kaayoon taanan yaadan taanan falaasamaan taanan ka wayyaaneen xafaxaftee hojjattee ka ilaalchu dhiphummaa ilaalchi jechuun rakkoo maxxannee suniin ka biyyi bulchaa ture warrammaan kan aangoo gubbaa jiru kanattu waan wayyaaneen qabdu qaba yoo wayyaanee dhabamsiisuu barbaan warrammaan aangoo gubbaa jiru kan dhabamsiisuu qabna meeshaa wayyaanee kana wanni jechuun warri gari gowwaan Facebook gubbaatti bahee wacaa ol wayyaane no kun waan wallaalii fide hedduun isaanii yookaan waan garaan nam godhe wayyaane caalsodaan guddaan jirtu warra ammaan tana ilaalchu wayyaane falaasama wayyaanetiin falaasamni wayyaane maan oromoo diigu oromoo balleessu oromoo nyaachu oromoo hatu oromoon horiidha afaan ofii dubbatuuti hasaamamuuti ilaalchi amaaraa maan afaan isalleen habadu horiin isalleen hasaamamuudha oromooleen habadu horiin hasaamamuudha ka ammaan tan oromoon habaduuti horiin hasaamamuu jedhu yookaan ammoo oromoon afaan jiraatu horiin hasaamamuu jedhu wayyaaneedha wayyaaneen jechuun maqalee gala jira ka akka wayyaanee ta'e nan bulchuu jiru warra wayyaaneen dhaabdee bira deemtedha kanaaf wanni guddaan godhuu qabnu wanni wayyaanee jedhu kun waan dharaa waan kijibaati namni dhaaba oromoo ka ammaan kan jiru keessatti gamtaa keessatti jechuun gamtaa federaalizimii demokraatawaa jedham kan dhiyoo dhaabbate kan keessatti maqaa federaalistiitti wayyaanee namni fiduu barbaadda akkalleen hin jiru hin dhuftu wayyaaneen deebite haal amma kan jiruun wayyaanee wajjin tahe nami gad dhufta akkalleen hin jiru namni wayyaanee barbaadin jiru mararaan hin barbaadu daawud ibsaa wayyaanee hin barbaadu baqqalaa garbaa wayyaanee hin barbaadu jawaar mohammad wayyaanee hin barbaadu leencoo lataa wayyaanee hin barbaadu kamaal galchuu wayyaanee hin barbaadu abbaan nagayaa jaarraa wayyaanee hin barbaadu namni wayyaanee barbaadu ka wayyaanee gaffiduu fedhu ka wayyaanee rehabilitate godhe angootti baasuu barbaadu hin jiru wayyaaneen rakkoodha wayyaaneen saamtuudha wayyaaneen ijjeestuudha wayyaaneen cunqursituudha wayyaaneen madirakkoo waggaa sunii ka 27 kana wayyaaneen hin deebitu jedhee namni hundurra walii galee jira kanaafuu wanni wayyaanee kun waan kijibaati waan dharaati waan wayyaanee amma kan haasaamu dubbii karaa irraa baasuuf dubbii bakka haqii jiru gaafii lafa gaafii finfinnee akka oromoon dagatuuf haqii bakki jiru gaafii afaan oromoo afaan federeeshinii akka oromoon dagatuuf haqii bakki jiru gaafii abbaa biyyummaa oromoon akka mirkaneeffannu sun godhuu fi dubbii wayyaanetu deebisanii ammallee maan sodaa keessa nam galchanii bulchiinsuuf itti fufsiisu nam kijibuudha yoo wayyaaneen yakkama taate wayyaanee waliin itti gaafataman warra amma biyyi bulchaa jiruudha irri deebina dubbanna wayyaanilleen nafxanyaalleen oromoo wama hin buustu lachuu diina oromootidha tokko waraabudha kaan qeerrams lachuu oromoo nyaachuu barbaadan waan kanaan duratti jechuun bargaayoosaa jedhanitti mee ture filannoon wayyaaneef nafxanyaa jidduu filachuu filannoo kaanserii fi eersii jidduutti godhamuudha wayyaaneen akka eersii kanaadha umri si dheeressa dawaa umri si dheeressa fudhatte jiraachuu dandeetta garuu eventually si ijjeesuu deema si galaafatu dhumirratti nafxanyaan akka kaanseritidha filannoo kaanserii fi nafxanyaan fi wayyaanee jidduu filannoon godhamu filannoo kaanserii fi eersii waraabuu fi qeerramsi jidduutu godhama lachuu nuu hin ta'u kanaaf oromoon ifirratti ijaaramu if abdachuu oromoon ufiin dhaabbachuu waliin dhaabbachuu jedhanii oromoomaan karaa gamtaa deemaa jirti karaa tokkummaa deemaa jirti kanaaf oromoo yeroo amma kana gamtaa dhaabatti kanaaf oromoo yeroo amma kana ijaaramaa sirna federeeshinii warri deeggaru ka ummattoota kibbaa of jalattu ijaaraa jirti
Jawaar Mohammed, Leencoo Lataa, Daawud Ibsaa kun cuftu walitti dhufanii jiran. Gadaan Oromoo wal qoqoddu, gadaan Oromoon kun Shanee, gadaan Oromoo kun Kafaa'oo, gadaan Oromoo kun Pabaa'oo, kun Arsii, kun Baalee, kun Shawaa, kun Wallaggaa, kun Hararii, kun Islaamaa, kun Kiristaanaa waliin jettee qubu walittu qabdee jechuun qabsoo ofii qancarsitu kolaastu sun bira dabarree bira guddannee jirra. Wanni diinii amma jechuun wanni kaadireen gaddeebite dabballeen gandaan nam qooduu barbaadduuf kanaaf. Har'i deemanii amantiin nam qoodu tokkin taani wanni kaadireen kun haasawaa jirtuu fi wanni miidiyaan Habashaa haasawaa jiru maali? Oromoon tokko ta'uu hin dandeettu. Oromoon tokko ta'uu hin dandeettu. Gamtaa warri dhaabu kun waan kijibaatidha. Oromoon Islaam qabdi, Oromoon Kiristaan qabdi, Oromoon Harargeettu jira, Oromoon Baaleettu jira, Oromoon Shawaattu jira, Oromoon Wallaggaattu jira, Oromoon Jinniittu jira, Oromoon walii hin taatu jedhanii haasawan. Oromoon wal taatu walii hin taatu. Oromoon walii hin taatu jedhanii Itoophiyaan Oromoo caala adda addummaa qabdu, Oromoo caala bal'attu. Oromoon afaan tokko dubbatti Itoophiyaan afaan sadii wal taatii jedhaman. Wanni kaadireen haasawaa jirtulleen har'a. Wanni kaadireen OPDO haasawaa jirtu, kaadireen Biltsiginnaa haasawaa jirtu waanuma nafxanyaan Oromoo addaan qoodu fi godhaa jirtu kan. Oromoo gosa gosaan, Oromoo daangaa daangaan, Oromoo ollaa ollaan, Oromoo manmanaan, Oromoo amantii amantiin, Oromoo argitanii jirtanii gandaan qooduu itti hojjechaa jiran irratti. Kun ammoo jechuun abadan hin taatu. Oromoon lagaan hin qoodamtu. Oromoon manaan hin qoodamtu. Oromoon gandaan hin qoodamtu. Oromoon amantiin hin qoodamne. Kaayoon Oromummaa kan hunda caalaa kan birbaanee dabarree jirra. Kan birbaanee dabarree jirra. Siyaasaan hin qoodamu. Daawud Ibsaa Shanee warri jedhee jibbaa bahee fi marara guddinaa Kamaal Galchuu harki wal qabatanii obboleeyyanummaa kaayoon Oromoo fi Oromiyaa walitti fide waliin dhaabbatanii filannoo dorgomuu deemaa jiran. Oromoon hagas fagaattee guddattee jirti. Oromoo waliin dhaabbattee tokkummaa waan kan waan waliin dhabne qabnu malee waan irratti wal dhabnu hin qabnu jettee dura deemuu feete. Waan irratti waliin miidhamni qabnu malee wal miidhuu hin barbaannu. Waan waliin dhaabbanne wal bir dhaabbanne waliin argachuu qabnutu jiru malee wal irratti hin dorgomnu. Maaliif waan dhaba waliin dhaba malee nami argatiin jiru alagaattu nyaachaa jira waan Oromoo. Kana wanni Oromoon itti jirtu. Nam Oromoo gandaan qooduu barbaada. Nam Oromoo amantiin qooduu barbaada. Kaadiree warri garaa qofa kan beeka. Warri kun wanni isaan waan kan itti jiraniif ani isinitti maani gaafii gurguddootu jira. Filannoo bara kan tahuu deemu 20 keessatti Biltsiginnaa lubbuu seennee xuuphanneessine qabnee jirra. Biltsiginnaa jechuun muddinee huunee qabnee jirra. Huudhamtee wal qabdee jirti. Kanaaf gaafii haqa gaafii dhugaa waan hin qabneef gaafii haqa gaafii dhugaa waan hin qabneef gaafii Oromoo waan ittiin deebistu waan hin qabneef gaafii Finfinnee gubbaa ummata dagachiisuuf gaafii Finfinnee gaafii afaan Oromoo ummata dagachiisuuf ammallee gaddeebitee waanuma wayyaaniin duri warri barsiiftu gaaf duri rakkoon dhalate cufti maani wayyaaniin duri shaabiyaattu akkas godhe shaabiyaattu kan godhe humni badiittu akkas godhe tsere salaamittu godhe oonegiittu akkas godhe maali jinniittu akkas godhe maanxarayyoo misriittu godhe tsere salaamittu godhe warra ergamsalaa farri nagayaattu godhe jedhan hardhallee warri ammoo waan san barate waan duri wayyaaniin eertira shaabiyaa jechaa baatu warri maal ammoo maal jedhan wayyaanettu akkas ta'e waan cufa waan cufa rakkoo fi explain godhuu hin danda'an. Itoophiyaa keessatti gaaf cufayyuu kan ittiin nam bulchaa baanu kijibii tokko hin duri Itoophiyaan durillee diinan marfamte biyya jechuun kiristaanaa ka diinan marfamte kanaafuu diina irraa of eeguu qabna sochiin biyya keessa akkaatu ka haqaa ka dhugaa ka mirgaa cuftinuyyuu maxxannee biyya alaati jedhanii akkasiin ofirraa fagoo qabaa turan. Hardhallee wanni jechuun Biltsiginnaan godhaa jirtu waan gaafii haqaa ka uummatii biyya keessaa gaafatu hunda maal waan wayyaanee hundamaan waan jechuun garee maxxannee farri nagayaa kan akkasitti dhiyeessuu fedhan kanaa miti gaafii dhugaa haa deebistu gaafii Finfinnee deebisuu didaaf akkasa kan yookaan deebisuu hin danda'an yookaan deebisuu hin fedhan laala odoo waan kan dubbachuu jiru wanni kun maali it's a diversionary tactic uummata Oromoo qalbii isaa gar birattu caasessanii yookaan qalbii isaa gar biratti oofanii gaafii isaa ka haqaa akka inni dagatu gaafii Finfinnee akka inni dagatu barbaan. Gabaasa Ribaa keessatti milkeessa midhaagaa Dr. Milkeessan karoora dhokataa fi ijaarsa seeraa alaan Finfinnee Amaara wal tuqsiisuu fi hojjetamaa jira jedhee BBC dubbate.
karoorattu jira. Karoori kun karoor dhokataati. Karoori kun jechuun maal? Finfinnee fi bulchiinsi mootummaa naannoo Amaaraa wal tuqsiisuu fedhaa jira. Karoora kan akka inni dhokatuu fi karoor maaster pilaanii itti fufsis. Kaayoon maaster pilaanii kan ture beek. Kaayoon maaster pilaanii kanaadha. Kaayoon maaster pilaanii kana kan naannoo Amaaraatiif Oromiyaa wal tuqsiisuuf carraaqamaa jiram. Maaster pilaaniin gaaf durii diriirattu labsame ummati Oromoo diinattu waan kan godhaa jedhee beekee ittiin falmate lolee jijjiir. Hardhu warri maqaa Oromootiin nan bulchu laf jalaadhaan dhoksaanii maaster pilaanii itti fufsiisanii ummatileen irratti beekee fincilaa lolaa hin jiru. Waan akkana kanatti deemaa jira. Karoora lafa saamichaa kan karoora biyya Oromoo gurguruu kaagos maaster pilaanii dhokataa kan kana akkatiin beekneef akkatiin dubbanneef maan sodaa hin taane wayyaaniin dhuftee aangoo sirraa fudhatti wayyaan akkan si gootanii waan kijibaa si taasanii suniin mataa si qabanii ufi maal saamicha charichaaroo lafa Oromiyaa jimdaadhaan gurgurachuu itti fufaa jiran ufi kana jiran karoora naannoo Oromiyaatii fi magaalaa Finfinnee jechuudha naannoo Amaaraa walitti fiduu wal tuqsiisutu jira jedhee milkeessoo midhaagaa dubbate. Kuni dubbii jechuun gaafa duraanii kantiibaan amma kan Finfinnee bulchuutti jiru Taakkala Uumaa ka jedhame inni nu jechuun hattu saamtuu lafaa ka jechuun akka malee onnachiise saamichi keessa jiru gaaf sun dubbata haqe suniin wal fakkaate jechuudha. Karoora dhoksaadhaanii qubsuma seeraa alaa fi ijaarsa seeraa alaatiin Finfinnee naannoo Amaaraa wal tuqsiisuuf warri hojjetaa jiru jedhani hogganaan biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadamiinsa lafa Oromiyaa aangoo qabeessu guddalal itti fayyadamiinsa hogganaa biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadamiinsa lafa Oromiyaa milkeessa midhaagaatti dubbate jechuudha. Ijaarsi seeraa alaa godina Oromiyaa naannoo Finfinneetti haala yaaddessa ta'een dabalaa dhufeeraa jira namichi kunin. Magaalli Finfinnee ammajii jalqabutti manneen seeraa alaa aanalee magaalichaatiif naannawa isheetti ijaaramu diiguu kan jalqabduu ibsee jira jedha. Dhimma weerara lafaa fi ijaarsa seeraan alaa godina addaa keessatti mul'achaa jiru ilaalchisuun hogganaan bulchiinsaa itti fayyadaman lafa Oromiyaa Dr. Milkeessoo Midhaagaa BBC waliin turtii taasisaniin ijaarsi seeraa alaa naannoo Finfinnee amma sadarkaa yaaddeessaarra gahee jedhan. Wanti godina addaa keessatti ta'aa jiru kun fedhii siyaasaa irraa kan maddeef jalnaa sararaa. Fedhii siyaasaa irraa kan maddee fi galma lakkoofsa jiraattota baay'ina lakkoofsa jiraattota demography jijjiiruu fi kan kaayyeeffate ta'uu himuu jedha. Dhageettanii waan namichi kun dubbate. Fedhii siyaasattuu jira waan kan duuba. Maaster pilaaniin fedhii wayyaanetti duub jira. Babal'atiinsa kana kan naannoo Amaaraatii fi Finfinnee walitti fiduu kana fedhii siyaasattuu duub jira. Fedhiin siyaasaa kun fedhii siyaasaa nafxanyaa warra waajjira muummee muummichi ministeeraa keessatti bakka gurguddoo qabatan Daani'eel Kibret faatu duuba jira jechuudha. Fedhii warraati ka wayyaanee dirreetu gad bahee labsamee ummati beekee karoora diina nyaaphattu Oromiyaa addaan kutuuf jira jennee baanee falmannee ofirra kuffisne. Kana ammoo jechuun fakkaataa kan jiru jedhanii falmaa jiran. It's a demographic fact. Baay'inni warra boritti ammoo wanni warri godhaa jiran naannawa Finfinnee magaalota baadiyyaa ka Oromoon baay'inni qabduyyuu baay'inni Oromoo dhabamsiisuun dimoogiraafii jijjiiranii achilleetti warri baay'atu olaantummaa qabu nuhi akkuma mirga Finfinnee ka Oromiyaa lakkoofsi namaatiin liqimsan mirgaa fi haqati qabdu ka baadiyyaa kanallee lakkoofsi namaatiin liqimsuu barbaadan jechuudha. Adeemsi kun jechuun maalidha? Warri fedhii siyaasaa buufachuu fedhu ka bobaa muummichi ministeeraa jalatti gurmaawan akkasumas warra lakkoofsa ummata jijjiiruu fedhu demography jijjiiranii lakkoofsa moo xiqqeessanii yookaan balleessanii saba bira naannoo sun qobsiisuu fedhanitti olaantummaa warratti deemaa jira. Kana namni dubbatu hoggana dhimma bulchiinsa lafaa ka Oromiyaa Dr. Milkeessoo Midhaagaatti dubbate. Oppiidiyoon akka Oromoon kan hin dubbanne barbaada. Oppiidiyoon Oromoon adoo kan hin beekne akka inni nyaatamee dhumatu akka siyaasan isaa qoolaa tahee jechuun yookaan galaba tahee gatamu wanni barbaadu jechuudha. Wanti naannoo Finfinnee ta'aa jiru kun siyaasa lakkoofsa jiraattota sabaan akka caalam godhuuti. Lakkoofsi Oromoo akka sabaan caalam godhuutidha. Milkeessoo Midhaagaa. Adeemsa keessa immoo lafti kun kan eenyuti jedhe abba biyyummaan laf kana akka inni gata. Adeemsa keessatti lafti kun kan eenyuti? Lafti kan namirri qubatuuti akka jedhama jechuudha. Kan jedhu irratti gaafiin ka'ee abbummaa dhabamsiisuudha. Abbummaa dhabamsiisuudha. Aadaa dhabamsiisuudha. Afaan duguuganii balleessuun kan kaayyeeffatedha jedha. Dhageettanii waan ni jedhe. Abba biyyummaa Oromoo dhabamsiisu, aadaa Oromoo dhabamsiisu, afaan duguuganii balleessuu fi achiin duubatti lafa fudhachuudha jedha.
gochi kun galma siyaasaa qabaachuu fi eenyummaa Oromoo dhabamsiisuun kan saba biraatiin bakka buusuu kan keeyyaffate biiroon isaanii qorannoo taasisee mirkaneessanii jiran jedha. Kaayoo siyaasaa qaba saba Oromoo dhabamsiisuu fi waan tahuu biiroon isaa mirkaneeffatee jira. OPDO'n kan dhossu barbaada wayyaane warri siin jedhu. Warri wayyaane jechaa oolu warri feesbuukii gubbaatti lallabu warri garaan bite warri kaayoo garaa qabu. Kamataa hin qabne wanni warri haasahu akkatu waan kan dagattuuf waan lafa waan haqa waan finfinnee afaanii dagatte waa'ee mirga waa'ee federeeshinii waa'ee aadaa Oromoo walqixxummaa sabaaf sablammii heera dagatte maal wayyaana taasoftu warri si saamuuf warri si sobuuf taaktikii warri itti jiru kana jechuu godin addatti qaamni ijaarsa seeran ala irratti bobba'ee hiyyeessaa mitii jedha. Dureessota ergama siyaasaa sana galmaan ga'uu fi hojjetan qarshii guddaa ramadee qubachiisaa ijaarsisaa jira jedha. Foddaaltonni ciccimoon ergama kana seenaa kana raawwachuu fi qondaaltonni barbaadan raawwachuu fi halkaniif guyyaa hojjetanii jiru jedha qondaaltonni gurguddoon. Naannolee kanneenitti manneen amantaa ijaaruunis karoora weerara lafaa kanaafi qabatanii namoonni kunneen hojjetaa jiran asittu mana amantii kanattu ijaaramee maalitti asittu bu'ee jedhanii lafoorrilleen karaa amantiis hin taanaan karaa qaama mootummaa taanaan qondaaltonni dureeyyiin warri jechuun Abiyyi jalatti gurmaawan warri Daani'eel Kibratiitii fi miliyoononni goojjamee wanni godhan waan akkasi godhan lafti Oromoo hammi kun yeroo saamamuu caasaan mootummaa inumaa jira jedha caasaan mootummaa Oromoo hin jira caasaan wayyaane jedhe iyyaa oolu kun ni jira caasaan mootummaa ni jira taa'eetuma laalaa malee. Maal isatti gurgurachaa jira caasaan keenyattu keessa galee waliin hojjechaa jira dhageeffadha caasaa keenyattu keessa galee waliin hojjechaa jira jedha Dr. Milkeessoo Midhaagaa hoogganaan lafa ka Oromiyaa kunin saamichi lafa kana caasaa keenyattu keessa galee wajjin hojjechaa jira jedha. Caasaan mootummaa ODP ka wayyaaneen dhufee sisaamaa jiru ka wayyaaneen dhufee sisaam jedhu sisaamsisaa jira ka wayyaaneen deebi'ee si ijjeesaa jedhu si ijjeesaa jira caasaan mootummaa ka wayyaaneen si balleessaa jedhu si balleessaa jira caasaan mootummaa ka wayyaaneen laf kan kee fudhataa jedhu laf fudhachiisaa jira caasaan mootummaa wayyaaneen si buqqisaa jedhu nafxanyaa wajjin ta'ee si buqqisaa jira. Biltsiginnaa OPDO ODP gooftaa ishiitu jijjiirame malee hin jijjiiramne gooftaan ishii durii wayyaaneedha kaammaan tana nafxanyaadha nafxanyaattu ammoo diina hamaadha nafxanyaa waraabessa waan tokko hin dhiisu hunda nyaata wayyaaneen qeerramsa haga ta'e dhiiga si xuuxe si ijjeesaa malee qaaman kee guutuu nyaata hin fixu aadaa kan kee afaan kan kee sii beeka laf kan kee fudhatan lama qarraa hin jijjiiru nafxanyaa waan kan kee hundaayyuu balleessuu barbaada. Ummata kan kee afaan kan kee aadaa kan kee amantii kan kee seenaa kan kee hunda lafirraa xaragee beekamtee akka namattu si hin kennu akka horii akka chaatiliitu silaal corporal charo akkasittu silaal warri laf saamsisaa jiru wayyaaneen dhufee si saam jiran saamsisaa jiran wayyaaneen dhufee si ijjeesaa nu ijjeesaa jiran wayyaaneen dhufee si buqqisaa nu buqqisaa jiran wayyaaneen dhufee si duguugaa sanyii kan kee waan san hundatti jiran galatoomaa jennaan eenyudhaan. Dr. Milkeessoo Midhaagaatiin dhugaa kan nuti dubbatan dhugaa kan beekne dhugaa kan jijjiiruu fi filannoo dhufu gubbaatti filannoon kun dhimma du'uu yookaan jiraachuu akka hawaasa siyaasatti Oromoon takka dabartee fi jiraatee nam tahee abbaa biyyummaa lafisarra mirkaneeffatee federeeshinii kan itti fufsiisa yookaan ammoo jechuun dhabama tahee mirgisa dhabee akka hawaasa siyaasatti hin jiraatu Oromiyaan bakki lamattuu qoodamtee Finfinneen Amaaraan walitti dhufte Oromiyaa lama Oromiyaa bahaatiif Oromiyaa dhihaa Oromiyaa bahaatiif Oromiyaan dhimalleen jechuun maal adeemsaan ciccitaa Oromiyaa naannoo adda addaa jechuun yookaan ka gosa Oromootiin qoqqoodan yookaan ammoo ka teessuma lafaa gaaraa fi haroof laggeenniin qoodan sunitti dhufuu jira jechuudha wanni warra nu qopheessaa jiruuf kan waliin dhaabbannee Oromiyaa jiraachisu yookaan qoqqoodamne Oromiyaan nyaatamuudha. Wanni isaan itti jiran lafti Oromoo hammi kun yeroo saamamu caasaan mootummaa inumaa jira caasa keenyattu keessa galee wajjin hojjechaa jira. Kanaaf dhaabus dhaabsisus dadhabnee jedhan namtichi kunin manneen seeraa alaa ji'a 7 diigam ni ijaarama ijoollee keessattuu galchanii maatii keessattuu galchanii yoo Oromoon man diiguu fedhe warri bulchiinsa maan miidiyaa warraan iyyate Oromoon man diigee dubartiin lafatti hafte ijoolleen karaa gubbaatti hafte akkas ta'in dureeyyittu ijaaree maqaa maaliidhaan human shield ilmi namaa miskiinaa hiyyeessaa dubartii ijoollee kana akka gaachana itti naqate lafisaa horii ittiin qabsiifachuu fi namman kum lama jaratettu jira naannoo Finfinneetti.
abbaa qabeenyaa jechuun namichi Gojjam san kamarshaa saxxee wajjin qawwada san maalii kidaanee san isfaattu saamsisaa jira. Gojjami Gondari gubbaa fide qobsiisa. Hiyyeessa shawaati miti hiyyeessa shawaa buqqisan achirra ari'anii warri Tuulamaa ka Oromoo Gojjami Gondari gubbaa fidanii nam qobsiisaa jiran. Kun filannoo warri gargaara kun lakkoofsa jiraattota kan naannoo sun qubatu jijjiiruu isaan gargaara abbaa biyyummaa biyya falmachuu isaan gargaara aadaa naannoo sun buqqisuu isaan gargaara seenaa naannoo sun balleessuu isaan gargaara sanyii Oromoo duguuguu isaan gargaara. Waan gos kanattu deemaa jira. Kan hunda ka godhaa jiru wayyaanee miti. Kan ka godhaa jiran ODP, kan ka godhaa jiran OPDO, kan ka godhaa jiran Biltsiginnaa. Namoonni duula ijaarsa seera alaa kan irratti bobba'an manni isaa torba diigame hin ijaaramne mana miti dhaadannoo jedhuu qabu. Yoo manni kiyyooroo torba diigame torba ijaaraa jiran dhaadannoo warra torbi diigamnaan hagas murannoo godhatanii qabsaawanii maallaqa itti godhanii haa diigamu hin ijaaran yoo torbi diigame manni kiyyi torbi hin ijaaramne mana miti jedhanii ittiin dhaadatan. Waanum fedheen taanaan mana Oromoo lafee Oromoo irra man ijaaranne Oromoo buqqisuudha kaayoo warra murannoo hagas geettu qaban. Kanaaf yeroo diigame deebisanii ijaaru. Siyaa torbaffaatis siif mirkanaa jedhanii wal onnachiisu. Argitanii akka isaan wal onnachiisan. Turii dhiyaadhi sii mirkanaa yeroo siyaa torbaffaan warri diignan deebisi ijaara. Diignan deebisi ijaara. Kun qaromsa guddaadhaa jiran Dr. Milkeessoo Midhaagaa. Fakkeenyaaf godina Jimmaa aanaa Sokkorruutti. Finfinnee qofa miti godina Jimmaa aanaa Sokkorruutti tibba kana qubsumni taasifamee jiru waan hamaadha. Gammoojjii Gibee keessatti fagoodhaan dhufe namni baay'inaan qubachaa jira. Gammoojjii Gibee biyya bunaa biyya cilee dhakaa qabdu. Kool biyyi qabdu. Dhakaa cilee ta'u buna qabdu quuftu biyya Jimmaa baadiyyaa OPDO'n akka warri Harargee baqattoonni buqqaatonni Oromoo hin qubanne godhanii Gojjameef Gondaree laf kennaniif waraqaa eenyummaa kennaniif qubsiisaa jiran. Jimmaatti, Wallaggaatti, Iluu Abbaa Booratti, Shaawaa Qarqara Finfinneetti, Harargeetti, bakka Oromiyaa jedhamte Dirra Dhaawwatti, bakka Oromoo jedhamu hundattu saamichi lafaa kunin settler kolonializimiin bifa haarawaa kun kabara jaarraa Minilikiitti wal fakkaatu bifa san jaarraa Minilik mootummaatti dhufee si buqqisee labsirra fudhatee gabbaarii maalis hin jedhe amma ammoo jechuun warri horii qabu ka mootummaa hin ta'in duri gaafsunu akteroonni mootummaadha. Ammaan tan ammoo nam horii qabu duroome ka mootummaa ofsaanitti Oromoo buqqisaa jira. Eenyu wajjin? Biltsiginnaa wajjin ta'anitti. Biltsiginnaan ammoo maasitti hin rakkoon ka si buqqisuu firsi deebi'uu jira akka ufi si buqqisuu dhaabee takka wayyaan dhufaa jira sin jedhe. Wayyaana caal sodaan hamaan ammaan tan jirtu Biltsiginnaadha. Godina Jimmaa qofa miti gabaasii kunini gabaasa jechuun Shawaa Lixaa jira wanni kun Horroo Guduruu jira Wallagga Bahaa jiru Iluu Abbaa Booraa fi Booran keessatti baay'ate dabalee jira. Booran daangaa keenya Booran keessatti eessifa Shawaa Lixaa Horroo Guduruu Wallagga Bahaa Iluu Abbaa Boor Booran inni maqaan dhoofni malee Gujiillee Harargee lamaallee Shawaa Kaaballee Finfinnee fi qarqara Finfinnee jechuun zoonii addaa Oromiyaa saamichi lafa karaa hundaan iyyuu babal'atee jira jechuudha. Bara mootummaa coomsaa keessatti yeroo Taamiraat Laayinee lafti duwwaan Oromiyaa keessa jiru qoratamee uummanni gara kaabaa kanarra dhufe akka irra qubatu gochuun eegalamee jira. Taamiraat Laayineetti waan kan godhe lafti duwwaan Oromiyaa keessa jiru qoratamee naannoo Amaaraatti dhufe Oromiyaatti namni haa qubatu jedhe ministeerri muummee Itoophiyaa duraanii Taamiraat Laayinee ka wayyaanee wajjin badii hedduu hojjete namni sun Oromiyaa keessatti isattuu goosisaa ture jechuudha. Ammaan kan ammoo jechuun lafa Amaaraatiif Finfinnee walitti fidu karoora Asaaminoo Tsiggee laf kaa'ee jira gabaasii kun. Asaaminoo Tsiggee waan kan hojjete Finfinnee fi naannoo Amaaraa wal tuqsiifna risti abbaa keenya deebisnee irratti hojjechaa ture. Haaluma kanaani gandi jechuun qotee bulaa aanaa Fantaallee kan lafi Karrayyuu Oromoo lafa Noolee lafa Ituu lafa Karrayyuu hedduu qabatamee jira. Yeroo ammaan tan dubbannutti karaan Jabuutii deemu ka baaburaatii fi ka asfaaltii gubbaatti naannoon Amaaraa baandira dhaabatee jira. Oromiyaa Shawaa fi Harargee jidduu maal Amaarattu jira. Oromiyaa bahaatiif Oromiyaa lixa ta'uuf. Amaaraa keessa baatee dabartee achi dhaqxarra. Amaaraa keessa baatee Harargee dhaqxa Awaashi baatee deemuuf kanattu jira. Gabaasii kun jechuun BBC gubbaattu dhiyaate namni jechuun gabaasa kana kenne Dr. Milkeessoo Midhaagatii jechuudha. Dr. Milkeessoo Midhaagaa jechuun hoogganaa biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadamiinsa lafaa Oromiyaatidha. Qormaata godhee dhiyeesse.
kana jechuun ka OPDO'n irraa isin jechuun sobuu barbaaddu akka lafti wanni kun cuftinuu jechuun dagatamuuf wayyaane cha deemte. Wayyaaneen bifa federeeshinii, bifa sheexana, bifa jinniitiin hin deebitu. Nami wayyaanitti faarsan dhiisa'u. Wayyaaneen bulguu, wayyaaneen bineensa. Bineensi hamaan garuu ka warra caalu ka mootummaa wajjin jiru nafxanya. Nafxanyaalleen bulguu, nafxanyaan bineensa. Tokko waraaboo, tokko qeerramsa. Tokko kaanserii, tokko eedisii. Lachuu Oromoof hin taanu. Kanaaf Oromoo waliin ijaaramna, waliin dhaabannaa jenni jechuudha. Argitanii filannoon dhufuu jiru kun filannoo Oromoon abbaa biyyummaa isa taa'e itti mirkaneeffatu saamichi lafa gos kanatti dhaabsisu yookaan dhaabsisu dadhabuuti. Oromiyaan jiraatti yookaan Oromiyaan batti. Hiree ofii Oromoon jiraatte ofii murteeffannaa uummati Oromoo akka uummatti argata yookaan dhaba. Mirgi isaa ka akka sabaaf sablammii kennameef beekamtiitti argatee kan caala lalisa yookaan barbadaa'uu deema. Kana wanni jechuun filannoon kun gubbaatti dhaabbachuu deema. Filannoon kun waan kana. Waan warri jechuun isin sobu Facebookii gubbaatti haasa'u kijibdooleen haasoftu kan dhiisaa. Hin dhageeffatina. Guyyaan gabbaanii abiyyi akkan isinii godhe jinniin akkan isinii godhe ganda shaneen kan taate jinniin kan taate abaluun kan taate anka kadhiyaan akkas balleessa. Mee gaafii kan gaafadha. Waa'ee Finfinnee kan maalti ta'u jira? Waa'ee saamichi lafa kan maalti ta'utu jira? Waa'ee afaan Oromoo maalti ta'utu jira? Gaafiin mirga sabaaf sablammoota nafxanyaan maaliif ijaaramte dhufte? Ilmi abbaa gadaa war kan dhaabsisu madadhaba. Gaafii kan gaafadha. Wanni kun cuftinu maali? Waan akka isinitti hima. Dhiyoo kan dubbadda jira. Mootummaa Itoophiyaa hundeen rakkoo isaa sirna jaarmahinsa mootummaa Itoophiyaa jedhamu caasaa Itoophiyaa jedhamu ka jaarame wanni waan kan cuufaayyuu uumaa jiru caasaa Itoophiyaa jedhamudha. Abiyyi miti odoo haala ammaan kan jiruun malaayikan dhufe achi taa'ee bakka abiyyi wajjijjiiruu hin danda'u. Yoo caasaa sun jijjiiruu danda'a jedhee itti amane jaarmahinsi Itoophiyaan irratti hundooftee kana jaarmahinsi kan diiguu barbaade yookaan diiguu danda'edha. Jaarmahinsi Itoophiyaa diige malee Itoophiyaan biyya nafxanyaan godhatti falaasama nafxanyaa gubbaatti dhaabatti duudha nafxanyaa gubbaatti dhaabatti bu'aa nafxanyaa itti fufsiisuuf ka dhaabatti Itoophiyaa Oromoof taatu seera warraatiin taphattee fiduu hin dandeettu. Itoophiyaan san keessatti maalidha? Itoophiyaa san keessatti Oromoon harreedha. Amaarii waraabessa. Waraabessi harree yeroo hunda haqa kiyya hin nyaadha jedhe malee mirga harree hin beeku. Wayyaaneen qeerramsa. Innis Oromoo hin nyaadha malee mirga Oromoo hin beeku. Akka jechuun law of nature akka warri nyaadhee gabbadhuuf rabbi na uume jedhanii amanan warri. Kanaaf seera Itoophiyaan irratti hundooftee jaarmahinsi Itoophiyaan irratti dhaabbatte kan jijjiiruu qabna. Structural foundational problem jechuudha. Structure ammoo gosa lamattu jira. Structure dhokataa fi structure mul'ataadha. Okay? Dhokataa fi mul'ata hawaasa tokko jijjiiruu barbaadda. Karl Marx akka laf kaa'etti structure dhokataa fi structure mul'ataadha. Mul'ata rakkoo mul'ata nuun cuftu arguu dandeenyadha. Rakkoo Itoophiyaa nuun hundi arguu dandeenya. Rakkoo saamichi lafattu jira, rakkoo ijjeechattu jira, rakkoo buqqa'uutu jira, rakkoo hidhamuutu jira, mootummaa waan jedhamu waraanattu jira, poolisiitu jira, kanattu jira. Kun kan mul'atu kan namni hunduu qabdu superstructure. Ka argaa jirru kan. Ka argaa jirru ka rakkoo dhaqqabsaa jiru. Karl Marx afaan Jarmaniitiin jechi Jarmanii kan. Überbau jedhuwaan kanaan. Überbau. Rakkoon guddaan kun superstructure mul'ata akkasii miidhaa jiru kanaadha. Down this superstructure infrastructure tu jira dhokatan kan waan kan dandeessis seera dinagdeedha. Mootummaan si buqqisaa hin jiru laal. Warri dinagdee qabu warri horii qabuttu waan kan godhaa jira. Durummaa warri qabuttu waan kan godhaa jira. Harri mootummaa keessatti mootummaa biratti dureeyyii warrattu si buqqisaa jira. Ka dinagdee to'ate. Ka aadaa kan kee buqqisaa aadaa kan kee balleessaa jiru miidiyaa jira. Falaasama mootummaan gubbaa dhaabatettu jira. Falaasama nafxanyummaa lafti kun keenya. Lafti kun inni Oromoon baqataadha. Weeraraan nu dhufee ka jedhutu jira. Dhokataa. Suni ka beekuu qabnu ka jijjiiruu qabna hundeen. Unterbau jedhama. Afaan Jarmaniitiin Karl Marx yoo laf kaawwan kana. Structure caasaa dhokataaf
caasa mul'atan lachuu Oromoo gubbaatti hojjate Oromoo buqqisu Oromoo saamsisu Oromoo ijjeesisu Oromoo lafa balleessu kan gubbaatti hojjeta caasa lachuun iyyuu kana Itoophiyaa keessatti Oromoon jijjiiruu qaba Abiyyiillee yoo waan kan jijjiire yoo waan kana hundeerra buqqisee jijjiire Itoophiyaan jijjiiramuu dandeetti caasalee lamaan jira caasalee dhokata laf jal jiru Interbaha caasalee jechuun diriira kalafirra mul'atu ka'ata gartee falmachuu dandeetti namni hedduun caasa gubbaa kalaf gubbaa jiru diriira kan erga malee kajalaan jiru dhokata hin argu Interbaha jedhanii lamaan kana Interbaha kan lamaa yoo jijjiirte cunqursaan kun sirra hafuu dandaya cunqursaan kun cunqursa dinagdeeti cunqursaan kun cunqursa miidiyaa cunqursaan kun cunqursa mootummaa cunqursaan kun cunqursa seeraa cunqursa poolisiiti ka waraanaati ka sirni mootummaa Itoophiyaa sirni nafxanyaa sun jiraachisuuf gubbaatti dhaabbat super structure and infrastructure jira Karl Marx afaan Jarmanii sanitti mi jira Unterbau kan jijjiiruu qabna Abiyyi gaaf kan jijjiira qofa rakkoon Oromoo furachuu dandeetti kolkoleense seenaa haasoftu jechuun xiinxala goonaa jettu waan kan takkallee hin beektu infrastructure fi superstructure watti ittimtu cunqursa leerii adda addaa cunqursa gulantaa adda addaa ka Oromoo gubbaatti ijaarame Oromoo gubbaatti dhaabate Oromoo saamsis tokko laf jalaan tokko gubbaa mul'ata caasa Oromoo akkasitti wanni godhaa kana yoo ati gaafattu wanni isaan beekan hin jira Interbahu jettuun jette Iberbahu jettuun wanni isaan beekan tokkolleen hin jiru Abiyyuu kiyya maali kiyya namni ta'e barreessu jira jechuun afaan Jarmaniitiin spelling isin hima afaan Ingiliziin jechuun superstructure infrastructure jedhama Karl Marx jechuun nama akka malee waan kan qorate yoo ummata isa tokko hundee isa biyyi tokko jalatti gabbuutee jechuun Interbahu jechuun dhokata jaarmeensi irratti jaaramsuun qoratte isaan san keessatti maalidha waan wal faallessa waan wal dhaba fedhii adda addaa argitaa jedha fedhii sun araarsudha dialectical materialism jechuun kanaadha Amaarii biyyi Itoophiyaa haqa gubbaatti dhabatte nutti dhaabee jedha Oromoon biyyi Itoophiyaa maali kijib gubbaatti dhabatte koloniidhaa jedha achiin duubatti waan kan lamaan wal araarsudha Donald Levin waan kan Amaaraa thesis Oromoo antithesis Ethiopian synthesis jedhe laf kaa'e wasadeen kana Amaaraa thesis Oromo antithesis Ethiopian synthesis waan kan sadeen Amaarii lafti Itoophiyaa lafa qaati lafa mootii lafa maali akkas dhaabanne lakki Oromoon lafti Itoophiyaa lafa koloniiti lafti saamichi gubbaa Minilik harma muraaf harka muraan dhaabe kan lamaan walitti araarsudha yoo dandeette synthesisiin akkasitti dhufa dialectical materialism jechuun taqaarnoo ka warri jedhu wanni Itoophiyaa wal falmisiisoo wal dhabsiisoo jechuun ka sooshaalizimii illee haa taatu tiwoorii adda addaa Hegelian Karl Marx hundi isaanii irratti walii galan kanattu jira jechuudha waan dhuma tokko dubbadhuute waa'ee dhuma tokko dubbadhuute dhiyoo kan dubbadhee jira ummati tokko mootummaa tokko maaliif hordofaa eegi jettu wasadiif hordofa humni mootummaa tokko mootummaa yoo si ajaju mootummaaf namni maaliif bulaa namni mootummaa jalatti maa ajajamaa yoo jenna mootummaan jechuun bulchiinsi gosa lamatti jira jedha Max Weber inni nama Jarmaniiti nama falaasama baay'ee beekamu nama sociologist baay'ee beekamaadha tokkoffaa mootummaan kaasii bulchuu fi irree waan qabuuf humni waan qabuuf qawweessittuu qabeena jalatti bulii eegisiin jedhe mootummaa jalatti hin bulchin sodaatta maaliif qawweensi ijjeesuu dandaya qawweensi hidhuu dandaya qawweensi miidhuu dandaya humni qabaa macht humnaan na bulchaa jetta mootummaan kun mootummaa abbaa irree mootummaa dabaatii jedha Max Weber mootummaa gos kana mootummaa irreensi bulchu qawweessittuu qabee yookaan harkisi micciira yookaan nyaata garaa si dhowwate yookaan garaan si bitee yookaan garaa wasi godhu maal qab irreen kasi bulchu abbaa irree jechuun macht kan inni jedhu sun jechuudha mootummaan gos suni mootummaan biraa ammoo haqa qabaa dhugaa qabaa seerii isaa sirriidha seerii isaa naagaariidha jettee itti amantee jalatti bultaa jedha jechi Jarmaniitiin laf kaa'ee jira kana mootummaa haqaa mootummaa dhugaa kana Herrschaft mootummaa dhugaatii jedha mootummaan jechuun fudhatamiinsi mootummaa garamii dhufaa waan jedhu kan jechuudha kanaan si bulta jechuudha mootummaan gos kana jechuun maal sirra qaba authority
hoggansa sirrattu qaba ati jaalattee feete fi mootummaa kiyyaa dhugaa kiyyi naaf dhaabbata haqaa kiyya ka awwaalamti naa baasa ummati isaa ija tokkoon laala mootummaa akkasiitidha ka Oromoo barbaachisu mootummaa atini kiyya jetteetti amantee jala deemtu mootummaa gos kanatti barbaachisa Herrschaft mootummaa gos kanaati Max Weber mootummaa gos kana keessatti hoggansi bifa sadiin dhufaa jedha waan ka irra deebi'ee dubbadda charismatic leadership traditional leadership kaan ammoo jechuun maalidha leadership sirna mootummaa keessa dhufa charismatic leadership jechuun ka bifa amantii faati warri gurguddaa yeroo adda addaa kaanii dhufan ka akka nabiyyi warri ofiin jedhu yookaan ammoo warra jechuun mulli qabaa raajii qabaa abbaa amantii fa'aa ofiin jedhanii ka hojiin isa baay'ee namamsiisu waan namni godhu alatti godhu dandayan jechuun ka humni waaqaa qabaa jedhe jechuun waan adda addaa hojjetu waan hojiin isa dandeettiin isa ergamsu waaqaa qaba waaqan naa erge jedhe kan nami jalde nabiyyiidha beekumsa gosa daka qabu kan nama amansiisuu dandaya ka waan nami hin beekne namaa himuu dandaya yeroo jijjiiramaa kan keessatti ammoo yeroo ummati abdii kutate keessatti ummati jechuun gaafa waan addunyaa kana gubbaa irra abdii kutate waan kan rabbittu dhiisne rakkoo keenya kan rabbittu fedheeyyuu makaraa kana balaa kan cufa rabbittu nutti fide nama dhugaa ka haqaa ka rabbiin erguttu gaaf tokko keessa nu baasa islaama keessallee namni akkasii hin dhufaa namni haqaa gaafa oromoo islaamii rakkate mahadii nam jedhamutti dhufaa jedha siyaasa amaaraa keessallee durii gaafa Itoophiyaan rakkatte namni tokkin fakkaaree maariyaamii keessatti Tewoodiroos namni jedhamutti dhufe biyya san ceesisaa jedhame Tewoodiroosiin sun dhufeedha Minilikiin lambeetta nama akkasii ka yaadamu hin dhufaa jedhame dhufee jedhame Sheekh Hussein Jibriilleen jechuun namni islaamaa tokkin ka Itoophiyaan gaafa rakkattu Jimmaa keessa dhufe malkaa ceesisuu dhufaa jedhee raagee ture charismatic leader Itoophiyaa keessatti namni gosuni Abiyyiin nu dhufe jedhee namni hedduun itti amane Abiyyiin nabiyyiidha jedhee Israa'el daancha bakka mootummaa sunillee beeta mangistillee beeta maqdisii godhaa jedhee waaqinaan dubbate jedhee akkasin namni itti amane ture jechuudha Abiyyiin nu ceesisa Abiyyiin nu ceesisa akka nabi Muusan yookaan ammoo Mooses yookaan Muusen warra Israa'el galaan diimaa ceesise Fir'oon qabam godhe isfaana dofiigu bishaan nyaatee bishaan liqimse akkuma inni jechuun mootummaa Israa'eloota Misrii keessa bilis baasee ceesise kanaan biyya Filisxeemitti galche Abiyyiin rakkoo kan keessa nu ceesisa Itoophiyaa Muusee jedhamee ture akkasitti faarfame Oromoon ammoo maal jedhan ilma abbaa gadaa jedhan Amaarii maal jedhan nugus jedhan nugus jechuun dandeettii fi beekumsa Minilikii Atse Tewoodiroos Atse Yohaannis walitti qabu jedhee faarfame ilma abbaa gadaa ka olaantummaa Oromoon jaarraa 16ffaa keessa dhabe nu deebisee Oromoolleen faarsaa ture ilma abbaa gadaa nugus traditional leadership kaan ammoo bakki fudhatamiinsa mootummaa irraa dhufu aangoon irraa dhufu ka sadaffaa keessa legal rational kan inni jedhan legal rationaliin sun maali waajira inni bakka bu'u irraa dhufa waajira muummichi ministeeraa gubbaa dhufa hoggana ihaadigii ture qeerrottu bakka saniin baase bakka sani jechuun akka bulchaa biyya sunitti jijjiirama fiduu dandaya akka bulchaa biyya sunitti birookiraasii biyya sunii guutuu waan ajajuuf akka bulchaa biyya sunitti paarlaamallee waa hundan walii waan hojjetuu fi mata biyya sunitti fudhatama qabaa jechuudha haga ta'etti bitti sun heera qabdi heeri sun akka ta'etti namni walii gala Abiy jechuun leadership gosa kamii charismatic ka gosa amantii traditional ka gosa aadaa legal rational ka gosa bureaucracy mootummaa yookaan ammoo qaama mootummaa jedhamu hogganuu sadeenuu qabaa jechuudha harri sadeenuu dhabee jira charismatic ka jedhame jechuun ilma abbaa gadaa ka jedhuun sun Oromoon ilma abbaa gadaa jechaan hin jiru not anymore nugus warri ka jedhuun sun jechuun nugusaa miti Oneg jechaan jira Amaaraalleen irratti hin amanu Itoophiyawi Muusee kadhamsullee kijiba jechaa jiran
biiroo muummichi ministeeraa qabatee jechuun waggaa lama ina ashaaggiraachawallo anattu isin ceesisaa ka jedhu har'a jechuun isin ceesisuu miti jaalattanii jibbitanii biltsiginnaa waggaa 60 waggaa 50 kan nami jijjiiruu danda'u hin jiru isin jaalattanii jibbitanii biltsiginnaan jira jedharra akka abbaa irree dubbachaa jira maxt kan namtichi jedheen sana Max Weber hagasi cufaayyuu bulchiinsi Abiy hojii isarraa kan ka'e fudhatam dhabee jira fudhatam waan hundaan iyyuu argatarra fudhatam san dhabee jira ambeeta waan garee jechuun akkasiin konseptii waan seerallee waan jechuun seeraa al jiru soosiyoloojillee falaasama adda addaa akkasan barataniif akkasan barsiisuu jira jechuun waan garee hagasitti jechuun bulchiinsi kun waan kan hundaayyuu dhabee jira jechuudha dhabee jira kun jechuun maal ammoo kun jechuun maalidha kun jechuun bulchiinsi waan kan dhabee ummata bulchuu hin danda'u filannootti deemnaa filannoo kan amanuu danda'u qaba maaliif hoogganaa jechuun yookaan bulchaa biyyi tokko hordofna eegi jennu wasadiif hordofna namni maaliif nama hordofa namni maaliif nam jalatti bula yoo jennu wasadiif hordofna namni fakkeenyaaf qawwee mataa si qabe yookaan harka si micciiree yookaan nyaata si dhowwatee jechuun waan kan hojjedhi sin jedhu kaatine hojjattuuf ka qawwee si qabe si ijjeesuu danda'a humni qabaa jechuudha irree qabaa jechuudha kanaaf jalatti bulta kayyoo atini jechuun kasi hojjachiisuu danda'u si kaffalu hin hojjattaaf horii qabaa jechuudha horiif hojjattaaf garaan si bite sheekii fi jalamma bulti yookaan qeesii charismatic leadership beekumsi qabaa beekumsatiin been tokko qaama tokkottu jira qaama fagoo jiraatu samii keessa jiru yookaan bakka bira jiru rabbi ka jedhamu waaqi ka jedhamu isattu wahima inni waan waaqa beeka waan addunyaa kana dhiisi waan addunyaa bira beekumsi qabaa jettee beekumsa suniif hordofte jaalatte jala deemtaa jechuudha amante ka abbaa gadaa jechuun aadaa beekaa seer beekaa heer beekaa aadaa keenya ka abbootii kenna ka barkuma gamin dura beeka sirna mootii jechuun warri waaqii muudee warri waaqii jechuun jaalatee fidee dibee laf kaahee jechuun qaalluudha kanaaf jala deemta kaan ammoo jechuun ka dimokiraasii filannoon filatta wanni namni nama hordofuuf tokko humna angoo power lam horii wealth sadi knowledge beekumsa wasadeen kana jechuudha beekumsi ammaan tan ammoo jechuun namni hundumaa beeka hin kijibam namni social mediaatu jira mootummaan miidiyaa qaba falmitoonni miidiyaa qabani akka durii sun Abiyyi ilma abbaa gadaa qofa si beeka jedhee propaganda gam tokkootiin sin kijiban beekumsa dalle hin qaban jechuun biltsiginnaan karaa beekumsaatiin si bituu hin dandeettu jechuudha qawwee ni qabdi horii ni qabdi qawwee waan qabduu fi haqa ta'etti command post jette humnaan si bulchuu dandeetti humnaan haqa ta'etti horii waan qabduu fi miiliyooniin biiliyooniin ramaddee nam gari garaan qabachuu dandeetti garaan horii qabdi warri gari garaan bitama mataa isaa gurgurate horiin bitte jechuun garaaf hojjeta mataa fatantaan garaaf hojjeta kanaaf dhugaa oromoo waakkata oromoo hin argine garaan waan bitameef odoo bitamuu beeku waan hin taane jechuun haasawa saamichi lafa ka oromoo ka finfinnee dhiise inni waan bira haasawa humni waan qabnuufi humnaan nan bulchinadha humnallee wayyaana yaalte jirti command postiin labsii yeroo muddamaatiin garaalleen horiilleen oppiidum kanayyuu akka oppiidoo garee jedhamu ka oromoo kan hundaa bittee garaalleen yaalte jirti garaalleen nam hin baasu humnilleen nam hin baasu kan nama baasumaan humna ummataa sagalee ummataati ammaan tan akka durii sun garaalee nam bituu hin dandeettu akka durii hiyyummaa keessa ummatii bahaa deemaa jira beekumsaan nam bituu hin dandeettu namni hundi wabaratee ijiisaa ija banachaa dammaqiinsi ummata dabalaa deemaa jira humnaan nam bulchuu hin dandeettu maaliif namni mal qabsoo karaa nagayaa baratee jira yoo ati humnaan itti deemte nagayaan sitti deemsii mo'ata argitanii kanaaf beekumsi wayyaanin dubbatu duri yookaan ka mootummaan dubbata anilleen hin qaba atilleen hin qabda hakkan keetitti mataa keetitti namni hunduun beeka
horii warri ittiin nam bulchu sun maal namni hunduu horachuu danda'a humni warri qawwee qabu maalidha ummatii bal'aan hin qaba kanaaf mootummaa jechuun wandurii wasadini horii qawwee beekumsa har horii qawwee beekumsa namni hunduu hin qaba mootummaa jechuun nu hunda jechuudha nu mara jechuudha haq ta'etti humni hin qabne haq ta'etti beekumsi hin qabne haq ta'etti horii hin qabne kanaaf mootummaan warra mootummaa namni cuftaan mootummaa ta'ee jira humni qaba beekumsi qaba kanaaf mootummaan maali anattu isin beeka don taane ummata waan beektan filadha jedhe filannoo dorgomnaa jechuudha falaasamniif mootummaa kan nuttu dorgome nuttu mootummaa filate kontraati jaarrate atakkasin nu bulchi atakkasin nu bulchi yookaan ammoo yaada warra mootummaa ta'uu fedhu keessa filanne kanattu nu tahaa jenne mootummaa fillaa jechuudha gadaan nuti deemu jirru kana jechuudha atis mootummaa anis mootummaa oromoon mootummaa hundi mootummaadha mootummaa ta'uu beekuu keenya beekne dandeettii qabnaa beekne beekumsi qabnaa beekne namni hundinuyyuu akka qaama mootummaatti fudhate uummata ofiitti hojjechuu danda'uu qaba waan kaadireen garaa odeessitutti hin dhiisina atillee mootummaadha atilleen ambasaaddara bakka bu'aa uummata keetittidha atilleen humni qabda atilleen akka dandeettu horii qabda odeeffannoo beekumsi qabda nam humnaan si bulchu barbaadu an humnaan hin bulu jechuuf diduuf mirgi qabda sochii karaa nagaa godhuu qabda humna yoo ati jalatti bulti mootummaan si kadhataa malee humnaan si bulchuu hin danda'u falaasamni mootummaa haarawni ka waggaa meeqan duratti warri akka Jean Jacques Rousseau fati barreesse kanaadha nuun hundi mootummaadha nuun hunduu jechuun bakki bu'aa uummata kennaa ambasaaddar sagalee uummataatidha saamichi lafaa argaa hin callisu nam ijjeesu argaa gada oromootti dhufe abaluu oromoo abaluu kiyyattu jira hin taatu maaliif abaluun kan ke oromoo miti abaluun kan ke malaayikaa haa ta'uuti Itoophiyaan istiraakchiriin ishiin irratti dhaabattu san interbaa uberbaa infraastiraakchiriin supperistiraakchiriin Itoophiyaa jijjiiramu malee caasan Itoophiyaa barbaadamu malee oromoo mirgin argattu suni dubbiin waan dhageeffataniif galatoomaa horaa bula guyyaa gaarii